Firaakshinoota gara deesimaalotaatti jijjiiruuf karaa gurguddaa lamatu jira. Firaakshinoota gara deesimaalotaatti jijjiiruun karaa gurguddaa fi beekamaa lama qabna. Inni jalqabaa waamsisaa firaakshinii kenname sanaa paaworii 10tti jijjiirrachuudha. Waamsisaa firaakshinii kenname tokko gara paaworii 10tti jijjiiruudha. Kunis akkamitti ta'a yoo jenne lakkoofsa mijataa ta'een baay'isuuni waamsisaa firaakshinii kenname kana maal goona jechuudha gara 100tti yookaan immoo gara paaworii 10tti jijjiiru. Paaworii 10 jechuun paaworii 10 jechuun 10 paaworii 1, 10 paaworii 2, 10 paaworii 3 jedhee akkaataa kanaan kan itti fufu yoo ta'u, kun immoo 10 paaworii 1 jechuun 10 dhibba 1000 jedhee akkaataa kanaan kan itti fufu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf tokko irra lamaa fudhanna. Firaakshinii tokko irra lama jedhu kana gara deesimaaliitti jijjiiruuf tooftaa tokkoffaa kanatti gargaaramne maal gochuu qabna? Firaakshinii kana waamsisaa isaa paaworii 10 taasifachuu. Paaworii 10 jechuun maal jechuudha? 10 dhibba 1000 10,000 fi kana fakkaatan taasifachuudha. Kanas akkamitti taasisna si jedhuuf lakkoofsa mijataa ta'een baay'isuuni. Fakkeenyaaf isa kana deesimaalitti yeroo jijjiirru tokko irra lama baay'isuu fakkeenyaaf 5 irra 5 fudhanna. 5 irra 5. Kana jechuun tokko baay'isuu 5 irra lama baay'isuu 5. Kun immoo maal ta'a? 5 irra 10 ta'a. Amma gaa waamsisaan keenya maal ta'eera? Paaworii 10 nuuf ta'eera. Kanaaf yeroo kanatti salphaamatti gara deesimaalitti jijjiirra jechuudha. Kunis meeqa ta'a? 0.5 ta'a jenne. 0.5 ta'a. Fakkeenya lammaffaan mee 3 irraa 4 fudhanna. 3 irra 4 gara deesimaalitti yeroo jijjiirru isa kanas akkuma sana lakkoofsa mijataa ta'een yeroo baay'ifnu waamsisaa keenya gara paaworii 10tti jijjiirranna jechuudha. Fakkeenyaaf 3 irra 4 kana meeqaan baay'isna jechuudha? 25 irra 25 baay'isna. 25 irra 25. Kunis maal ta'a? 3 baay'isuu 25 irra 4 baay'isuu 25 ta'a. Kun immoo meeqa ta'a? 75 irra 100 ta'a jechuudha. Amma gaa yeroo laallu kanatti waamsisaan keenya paaworii 10 nuuf ta'eera jechuudha. Kanaafuu inni kun meeqa ta'a jechuudha? 0.75 ta'a jechuudha. Kanarraa maal hubanna? Firaakshiniin 3 irra 4 kanaafuu jennee 3 irra 4 wal qixa ta'a 0.75 ta'a jennee akkaataa kanaan jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Karaanni lammaffaan immoo waamamaa kenname waamsisaa taate hiruu kan jedhuun jechuudha. Waamamaa kenname waamsisaaf hiruu isa jedhuun ta'a jechuudha. Karaa lammaffaan waamamaa waamsisaaf hiruu. Kan argannu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf 3 irra 5 fudhanna. 3 irra 5. 3 irra 5 yoo fudhanne waamamaa keenya waamsisaaf irra. Isa kanas immoo karaa hiruu karaa dheeraa yookaan long term division method kan jennu sanatti gargaaramne jechuudha. Afaan Ingiliffaanii isatti gargaaramneeti hirree argannaa jechuudha. Kunis 3 hiruu meeqaaf jenna? 5 jenna. 5 waan hin geenyeef maal goon 0 tuqaa jennee asitti 0 dabalan.
soddoma shaniif yoo hirre immoo meeqa meeqa gaa? Jaaga. Jaasiya shan soddoma. Hafteen hin jiru waan ta'eef deebiin keenya meeqa ta'a jechuudha? Kanaafuu 3/5 wal qixa ta'a duwwaa tuqaa 6 jennaa jechuudha. Akkuma san fakkeenya lammaffaa mi'a fudhanna. Fakkeenya lammaffaa kan baaratti kenname haa fudhannu. 5/4 haa fudhannu. 5/4 kanas tooftaama kanatti gargaaramnee yeroo gara deesimaalitti jijjiirru waamamaa keenya waamsisaaf irraa jechuudha. Kunis 5/4. 5/4 yoo hirru meeqa meeqa gaa? Tokko gaa. Tokko si 4 immoo meeqa ta'a? 4. Walirraa hir'ise. Tokkoon nuuf hafa. Tokko 4f ni hiramaa? Hin hiramu. Kanaafuu maal goona? Asitti tuqaa taasisneeti 0 asitti daballaa jechuudha. 14f immoo 2 gaa. 2 si 4 8. Walirraa hir'ise. Meeqa argannaa? 2. 2 ammas 4f hin ga'u waan ta'eef maal goona? 0 itti dabalan. 20 ta'a. 20 4f meeqa meeqa gaa? 5 jenna. 5 yeroo 4 immoo 20 ta'a. Egaan akkaataa kanaan hiruu karaa dheeraa kanaatiin waamamaa waamsisaaf hiruun gara deesimaalitti jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Kanaafuu egaa firaakshiniin 5/4 wal qixa ta'a 1.25 jenna jechuudha. 1.25 jenna jechuudha. Egaan barattoota deesimaaliin immoo asumaan akka yaadatanii darbitan kaaniin barbaadu maal inni deesimaalonni gosoota gurguddoo lamatti akka isaan qoodaman. Deesimaalota bakka gurguddaa lamatti qoodnee ilaalla. Isaanis deesimaalii dhaabbataa fi deesimaalii dhaabbataa hin taane jennaa jechuudha. Deesimaalii dhaabbataa fi deesimaalii dhaabbataa hin taane. Deesimaalii dhaabbataa kan jennuun deesimaalii tuqaa deesimaalii booda dijiitii murtaa'aa ta'e qabu deesimaalii dhaabbataa jedhama. Fakkeenyaaf 0.23 jechuu ni dandeenya. 3.45 jechuu ni dandeenya. Akkana jedhee kan itti fufu kun egaa deesimaaliin gosa akkanaa kun maal jedhama? Deesimaalii dhaabbataa jedhama. Deesimaalii dhaabbataa hin taane immoo deesimaalii maal ta'e jenneerraa tuqaa deesimaalii booda dijiitii murtaa'aa ta'e hin qabne. Kana jechuun tuqaa deesimaalii booda dijiitiin nuti argannu dhaabbii hin qabu kan itti fufu ta'a jechuudha. Egaan isa kana keessaa immoo deesimaalii dhaabbataa hin taane kana keessaa tuqaa deesimaalii booda dijiitiin tokko yookiin tuutni dijiitota kan deddeebi'u yoo ta'e immoo deesimaalichi maal jedhama? Deesimaalii deddeebi'aa jennaan jechuudha. Deesimaalii akkasii immoo maal jennaani? Deesimaalii deddeebi'aa jenna. Deesimaalii deddeebi'aa jennaan. Fakkeenyi isaa maal ta'a? 0.23 jedhee kan itti fufu ta'uu danda'a. 2.3 jedhee itti fufu. Yookaan immoo 0.1 jedhee akkasitti itti fufuu danda'a. Isaan akkasii kun egaa deesimaalii deddeebi'aa jedhamu jechuudha. Egaa nama immoo deesimaalota kana gara mana barbaadametti siiqsuun ni danda'ama moo hin danda'amu barattoota? Ni danda'ama jechuudha. Deesimaalota kana gara mana barbaadametti siiqsuun ni danda'ama. Akkamitti isa jedhuun seerota gurguddoo yookaan beekamoo lamatu jira. Sana irratti hundoonee akkamitti akka jijjiiruu dandeenyu ni ilaallaa jechuudha. Seerota
deesimaalota dhaabbataa gara mana barbaadametti siiqsinu. Gara mana barbaadametti siiqsu. Seerota deesimaalota dhaabbataa kana gara mana barbaadametti siiqsu. Egaan deesimaalota dhaabbataa kana gara mana barbaadametti siiqsuuf seerota gurguddoo lamatu jira. Inni jalqabaa seera tokkoffaa jennuun seera tokkoffaan deesimaalii kenname keessatti tuqaa deesimaalii booda dijiitii mana itti siiqsinutti aane karaa mirgaa kan jiru irra guddaa yookiin walqixa 5 yoo ta'e lakkoofsa itti siiqsuu deemnu sanarratti tokko ida'uun isatti aane karaa mirgaa kan jiru hundammoo zeeroon bakka buusuu jedha. Zeeroon bakka buusuu. Fakkeenyaaf dijiitii mana itti siiqsinu suni itti aanee karaa mirgaa kan jiru yoo maal ta'e jenneerra yoo irra guddaa yookiin walqixa 5 ta'e lakkoofsa yookaan dijiitiitti siiqsuu deemnu sanarratti tokko ni daana. Isatti aanee karaa mirgaa kan jiru hundammoo zeeroon bakka buusnaa jechuudha. Fakkeenyaaf 2.456 haa fudhannu. 2.456 kan jiru. Kana keessatti deesimaalii kana keessatti gara mana dhibbaffaatti siiqsi yaa jedhu. Gara mana dhibbaffaatti siiqsi. Manni jalqaba irratti dijiitii mana itti siiqsuu deemnu sana adda baafachuu qabna. Itti aansuun isatti siiqsuu deemnu sanatti aanee karaa mirgaan lakkoofsi jiru irra guddaa yookiin walqixa 5 ta'uusaa adda baafanna jechuudha. Yoo irra guddaa yookiin walqixa 5 ta'e lakkoofsatti siiqsuu deemnu dijiitiitti siiqsuu deemnu sanarratti tokko ni daana. Kaan immoo zeeroon bakka buusnaa jechuudha. Kanaafuu jalqaba irratti manni itti siiqsuu deemnu sun isa kan isa jedhuuf adda baafanna. Manni dhibbaffaa keenya kamii 5dha. 5tti aanee karaa mirgaa kan jiru 6. 6 immoo irra guddaa yookiin walqixa 5ti. Kanaafuu 2.456 kuni tilmaamaan walqixa maal ta'a? 2.46 ta'a jechuudha. Asirratti tokko ni daana. Isa kana immoo zeeroon bakka buusna. Kanaaf maal ta'a jechuudha? 2.456 kuni garamitti siqaa? 2.46 isa jedhutti siqaa jechuudha. Seerri lammaffaan immoo deesimaalii kenname keessatti mana itti siiqsinu sanatti aanee karaa mirgaa kan jiru irra xiqqaa 5 kan ta'u yoo ta'e lakkoofsa itti siiqsinu deemnu sanarratti homaa osoo hin dayin isatti aanee karaa mirgaa kan jiru hundasaa maal goona? Zeeroon bakka buusu jechuudha. Zeeroon bakka buusuudha. Fakkeenyaaf yoo maal ta'e yoo irra xiqqaa 5 ta'e dijiitiin karaa mirgaatti argamu sun irra xiqqaa 5 kan ta'u yoo ta'e maal goona? Dijiitiitti siiqsinu sanatti aanee kan jiru hundasaa zeeroon bakka buusu jechuudha. Fakkeenyaaf 3.423 tokko fudhanna. Deesimaalii kana gara mana kumaffaatti siiqsi osoo jedhamne mana kumaffaatti siiqsi. Jalqaba irratti maal goonaa? Manni kumaffaa keenya isa kan. Isatti aanee karaa mirgaa kan jiru meeqa? Isa jedhu adda baafachuun dirqama jechuudha. Kanaafuu mana kurnaffaa, mana dhibbaffaa, manni kumaffaa keenya meeqa amma? 3dha. 3tti aanee karaa mirgaa kan jiru immoo tokko. Tokko immoo irra xiqqaa meeqaati? 5ti. Kanaafuu deesimaaliin kun yeroo siqu meeqa ta'a jechuudha mana kumaffaatti?
mana kumaffaatti. Mana kumaffaatti yeroo siiksinu maal ta'a? 3.42 3 tokko kuni tilmaamaa wal qixa 3.42 3 ta'a jechuudha. Hubadhaa barattoota. Mallattoon kun tilmaamaan wal qixa jedhamti. Mallattoon kun tilmaamaan wal qixa. Maal jettee waamamti? Tilmaamaan wal qixa jedhamtee waamamti jechuudha. Kanaafuu gaama asirratti 3.42 3 tokko kana gara mana kumiffaatti yeroo siiksinu gara mana kumiffaatti yeroo siiksinu maal ta'a jechuudha? 3.42 3 ta'a. Asumarraa gara mana kurnaffaatti siiks osoo jedhamne mana kurnaffaatti siiks osoo jedhamne mana kurnaffaatti siiks osoo jedhamne jalqaba irratti manni kurnaffaa keenya meeqa jedhu adda baafannaa jechuudha. Kuni manni kurnaffaa meeqa? 4. 4 itti aanee karaa mirgaa kan argamu 2. 2 immoo 5 gadi. Kanaafuu mana kurnaffaatti yeroo siiksinu mana kurnaffaatti yeroo siiksinu 3.42 2 3 tokko mana kurnaffaatti yeroo siiksinu yookaan kuni tilmaamaa meeqa ta'a jechuudha? 3.4 qofa ta'a. 3.4 qofa. Sababni isaa manatti siiksuu deemnu sanatti homaa hin daballu. Isatti aanee karaa mirgaa kan jiru hunda isaa immoo maal goone inni irra 0 bakka buusnaa jenne jechuudha. Egaan barattoota akkaataa kanaan deesimaalota kennaman kana gara mana barbaadametti siiksuun ni danda'ama jechuudha. Mee kanarratti hundaa'uun qabxiilee hanga ammaa jiran kanarratti hundaa'uun gaaffilee shaakalaan isin kennaa walii keessan ta'uun akkasumas hiriyoota keessan waliin wal gaafachuun mee shaakalaa gaaffilee shaakalaa. Tokkoffaan firaakshinoota armaan gadii gara deesimaalitti jijjiiraa jedha. Aan torba irra 25 baan ammoo tokko irra 5. Inni lammaffaan deesimaalii deesimaalii 2.678 jedhu mana dhibbaffaatti siiks. Siiksa daqiiqaa 3 qabdu.
yaaltanii barattoota baay'ee gaarii. Inni jalqabaa deebii isa jalqabaa mee waliin haa hojjennu. Deebii gaaffii shaakala keenyaa isa tokkoffaa aatiif maal jedha? Tokkoffaa aatiif 7/25. Isa kana gara deesimaalitti yeroo jijjiirru lakkoofsa mijataa ta'een baay'isuun paaworii 10tti jijjiirranna jechuudha. Waamsisaa keenya gara paaworii 10tti jijjiirrachuun karaa salphaa gara deesimaalitti jijjiirraa jechuudha. Kunis 7/25 baay'isuu 4/4. Kunis meeqa ta'a? 7 baay'isuu 4/25 baay'isuu 4. Kun walqixa ta'a 28/100 ta'a jechuudha. Amma gaa salphaa taasifanneerra. Egaa kana taasisnee gara deesimaalitti jijjiiruun keenya nu dhibu jechuudha. Kunis meeqa ta'a? 0.28 ta'a. 2.8. Kanaafuu 7/25 walqixa ta'a 0.28 jenna jechuudha. 0.28 jenna. Baarra kan jiruuf 1/5 jedha. 1/5. Isa kanas akkuma sanaan karaa salphaa ta'een maal goona jechuudha? 1/5 baay'isuu 2/2 jennu fakkeenyaaf. 2/2 too jenne 2/2 yoo jenne meeqa ta'a kun? 1 baay'isuu 2/5 baay'isuu 2. Walqixa meeqa ta'a? 2/10. Amma gaa waamsisaan keenya asittis paaworii 10ti. Kanaafuu deesimaalii nuti argannu asitti meeqa ta'a? 0.2 ta'a jechuudha. Kanaafuu 1/5 walqixa ta'a 0.2 jenna. Akkaataa kanaan egaa karaa salphaa ta'een firaakshinii kenname tokko gara deesimaalitti jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Gaaffii lammaffaatiif deesimaalii 2.678 jedhu kana gara mana dhibbaffaatti siiqsii jedha. Gara mana dhibbaffaatti siiqsi jedha waan ta'eef maal goonaa? Jalqaba manni itti siiqsuu deemnu sun isa kami? Isa jedhu adda baafachuu qabna. Manni itti siiqsuu deemnu mana dhibbaffaati. Kun kurnaffaa dhibbaffaan keenya meeqa ta'a jechuudha? 7. Itti aansuun isatti aanee karaa mirgaa lakkoofsi jiru meeqa? Isa jedhu adda baafachuu qabna. 7 taanee karaa mirgaa lakkoofsi jiru meeqa? 8. 8 immoo irra guddaa 5ti. Kanaafuu 2.678 kun 7 kun tilmaamaan gara mana dhibbaffaatti yeroo hiiksinu meeqa ta'a jechuudha? 2.678 ta'a jechuudha. Sababni isaa 7 irratti tokko ni daana, isatti aanee lakkoofsa jiru immoo 0 bakka buusna waan ta'eef jechuudha. Egaan barattoota firaakshinoota kennaman tokko karaa salphaa ta'een akkaataa kanaan gara deesimaalitti jijjiiruu akka dandeenyu, akkasumas deesimaalota dhaabbataa kennaman tokko immoo gara mana barbaadametti illee siiqsuun akka danda'amu baranneerra jechuudha. Mata dureen itti aanu firaakshiinoota gara dhibbantaatti siiqsuu. Firaakshiinoota gara dhibbantaatti jijjiiruu. Firaakshiinoota gara dhibbantaatti jijjiiruu kan jedhu ilaallamamu. Barattoota dhibbantaa jechuun maal jechuudha? Dhibbantaa jechuun maal jechuudha? Isa jedhuuf firaakshiniin yookiin deesimaaliin waamsisaan isaa dhibba ta'e tokko dhibbantaa jedhama jechuudha. Firaakshinii yookiin waamsisaan firaakshinii yookiin deesimaalii waamsisaa isaa dhibba ta'e kamiyyuu maal jedhama? Dhibbantaa jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf kun hima herregaatiin yeroo ibsamu
hima herregaatiin yeroo ibsinu aan lakkoofsa hundaa yoo ta'e jedha. Aan lakkoofsa hundaa yoo ta'e a irra dhibbantaa a jedhama. Dhibbantaa a jedhama jechuudha. Kanaaf egaa lakkoofsonni yookaan firaakshinoonni yookaan deesimaalonni waamsisaan isaa dhibba ta'e kamiyyuu maal jedhama jechuudha? Dhibbantaa jedhama. Fakkeenyaaf torbarra dhibba soo jenne kun maal ta'a jechuudha? Dhibbantaa torba jechuudha. Dhibbantaa torba. 13 irra dhibba soo fudhanne dhibbantaa 13 ta'a jechuudha. Dhibbantaa 13. 0.2 irra dhibba soo jenne parsantaa yookaan dhibbantaa duwwaa tuqaa 2 ta'a jechuudha. Akkaataa kanaan egaa firaakshinoonni yookaan deesimaalonni waamsisaan isaanii dhibba ta'e kamiyyuu maal jechuudha? Dhibbantaa akka isaan jedhaman hubannaa jechuudha. Inni biraan firaakshinoonni waamsisaan isaanii dhibba hin taane immoo gara dhibbantaatti jijjiiruuf maal gochuu qabnaa? Waamsisaa isaanii paaworii 10tti yookaan immoo dhibba taasifachuu qabna jechuudha. Waamsisaa isaanii dhibba taasifachuu qabna. Kunis maaliin yoo jenne isa firaakshinii nuuf kenname san lakkoofsa mijataan baay'isu. Firaakshinii nuuf kenname sun immoo lakkoofsa mijataan baay'atee waamsisaa isaa dhibba dhufuu hin danda'u yoo ta'e immoo maal goonaa? Firaakshinii nuuf kenname sana dhibba irra dhibbaan baay'isu. Yana jechuun firaakshinii kenname sana waamsisaa isaas waamamaa isaas dhibbaan baay'isu jechuudha. Fakkeenyaaf tokko irra 3 afudhan. Tokko irra 3 amma lakkoofsi mijataa kanaan baay'atee waamsisaa kana dhibba nuuf taasisu hin jiru. Kanaafuu maal goonaa? Tokko irra 3 kana dhibba irra dhibbaan baay'isna. Kana jechuun tokko baay'isuu dhibbaa irra 3 baay'isuu dhibbaa ta'a. 3 baay'isuu dhibbaa. Kun immoo tokko baay'isuu dhibba meeqa? Dhibba. Irra 3 asii fudhanneeti baay'isuu tokko irra dhibba asitti hambifannaa jechuudha. Baay'isuu tokko irra dhibba. Egaan kana hirree qopheeffanna. Meeqa ta'anni? 33 tuqaa 3 jenneen kaawwanna. Baay'isuu tokko irra dhibba. Kana jechuun ammoo 33 tuqaa 3 irra dhibba jechuudha karaa biraati. Deesimaalii yookiin firaakshiniin irra dhibba ta'e immoo maal jenneerra? Dhibbantaa jenneerra. Kanaaf inni kun maal ta'a? Kamiin wal qixa ta'a? Dhibbantaa 33 tuqaa 3 isa jedhu nuuf kennaa jechuudha. Egaan akkaataa kanaan firaakshinoota kennaman gara dhibbantaatti jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Egaan barattoota barnoota keenya guyyaa har'aa osoo hin xumuriin dura mee gaaffilee hojii mana keessan teessanii yaaltan isiniif kennee booda hin goolabnaa jechuudha. Gaaffilee hojii mana. Firaakshinoota armaan gadii gara dhibbantaa fi deesimaalitti jijjiiraa jedha. Firaakshinoota armaan gadii gara deesimaalotaa fi dhibbantaatti jijjiira. A'an 4 5 baan 6 25 caan ammoo 16 irra 20 jechuudha. Egaan barattoota
barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti waa'ee firaakshinoota gara deesimaalotaa fi dhibbantaatti jijjiiruu baranneera. Firaakshinii kenname tokko gara deesimaalitti jijjiiruuf karaa gurguddaa beekamaa lamatti akka gargaaramnu. Inni tokkoffaan waamsisaa keenya gara paaworii 10tti jijjiirrachuun yeroo ta'u, inni lammaffaan immoo waamamaasaa waamsisaaf hiru gabaabumatti hiruu itti gargaaramne kan jijjiiru ta'uusaa baranneera. Firaakshinoota kennaman gara dhibbantaatti jijjiiruuf ammoo firaakshinoota waamsisaan isaanii dhibba hin taane gara dhibbantaatti jijjiiruuf tokkoffaa lakkoofsa mijataa ta'een baay'isuun waamsisaasaa gara paaworii 10tti jijjiirrachuun, yoommoo lakkoofsi mijataan hin argamu ta'e waamsisaasaas waamamaasaas dhibbaan baay'isuun gara dhibbantaatti jijjiiruu akka dandeenyu baranneerra jechuudha. Egaan barattoota gaaffilee asirratti isiniif kennaman shaakalaa barnoota keenya dhufutti qabxii taanuun hanga wal agarrutti nagaan tura. Today we'll be solving one-step equations. And in this one-step equation, we will notice that our coefficient is a fraction. The coefficient is that number that's in front of the letter. The letter is also known in math as the variable. So when I go ahead and using the multiplication property of equality, which means whatever I do on the left side, I am going to make this equation equal, I'm going to do the same on the right side. So when we have 3 over 5, that means that we are going to multiply it by its reciprocal of 5 over 3. Now, because I do it on the left side, I'm going to have to multiply by 5 over 3 on the right side. Now, this 6 is a whole number, and then to make it equivalent as a fraction, I'm going to make that 6 over 1. So now that I can either do one of two things, I can multiply across 5 times 3 is 15, and 3 times 5 is 15. So 15 over 15 is equal to 1. Therefore, I'll have 1w, and I would have my variable by itself. But another way I can do it is by cross-multiplying or cross-canceling. And in cross-canceling, I'm going to go ahead and say the 5 goes into the 5 one time, and the 3 will go into the 3 one time because they're factors of each other. They're the same number. So through the identity property, they are the same. Therefore, 1 times 1 and 1 times 1 gives me 1 over 1. So that gives me w by itself. Now, 6 times 5 on the right-hand side will equal 30. And 1 times 3 in the denominator would be 3. Now, if I simplified 30, how many times does 3 go into 30? And the answer is 10 times. So my correct answer is w equals 10. Let's go ahead and give that another shot, another try with another sample problem. Here we go. Have something hidden right here for you. So our next one is 7/8 equals 14. Now, when I get rid of this fraction, I'm going to multiply it by its reciprocal, which is going to be 8 over 7. And what I do on the right side, I'm going to multiply 14 by 8 over 7. Yes, and you're right. I'm going to go ahead and put the 14 over 1 because I'm going to create this whole number into a fraction. Now, as we look at the 8 over 7 multiplied by 7 over 8, it is going to cancel each out. So 1 times 1 is going to bring the t, my variable, all by itself. And now I can go 14 times 8, and that's going to be a big number, divided by 1 times 7. So I know that 1 times 7 would be easy, but I really want to look and see if I can do any canceling, and which I can. So the 7 goes into itself once, and the 7, because it's multiples of 14, it goes into it 2 times.
So now I could easily say 2 times 8 is 16 over 1 times 1 is 1. So my final answer, t, is going to equal 16. So just remember, when we have fractions in our equations, not to necessarily freak out. We remember that we'll take that fraction and take its reciprocal, and when I take the reciprocal or multiply the reciprocal by the original fraction, it will come out to being 1. And so I'll have 1t, and I'll have my variable by itself, and then I'll be able to find my answer. Today we'll be talking about the addition property of equality. Now, when we are solving one-step equations, we need to remember that what we do on one side of the equation, we need to do on the other side of the equation. This allows us to make sure that we maintain the integrity of the equal sign. So when I look at my first problem here, I ask myself, what number is attached to the variable? The variable is the letter, and so we could say it is attached by a 5. Now, what is holding that 5 together? And it is a negative. So an opposite of a negative 5 is a positive 5. So we're going to go ahead and not multiply, but we're going to add 5 to both sides of the equation. Now, once we have done that, we go ahead and bring the variable down. And this is the letter M. Now we know that negative 5 and positive 5 are inverses of each other, and so that is going to equal 0. And so it would be m plus 0, but we could go ahead and drop that 0 off. And then 9 plus 5 is 14. That is just a simple one-step addition property of equality. This is also known as a one-step equation. So let's go ahead into the second problem. The second problem, we notice that the variable and the constant are in reverse order. That's not going to be a problem. We will treat it just exactly the same. And so we ask ourselves, what is attached to the negative 12 or attached to b? And that is a negative 12. So what is the opposite or the inverse of a negative 12? It's a positive 12. So in this addition property of equality, what I do on one side of the equation, I will do on the second side of the equation. So I'm going to add 12 to this second side as well. Now we go ahead and we realize that a negative 12 and a positive 12 are inverses of each other. And so a negative 12 plus 12 is going to be 0, which brings our variable down. We are going to keep our equal signs in line with each other. And now we have 17 plus 12. 7 plus 2 is 9. 1 plus 1 is 2. So in this answer is B equals 29. Now I'm going to take another step and let's go back and check our work. So we want to double check our work to make sure it is correct. So wherever I see my variable, I'm going to go ahead and put the number 14. 14 minus 5 equals 9. And 14 minus 5 is 9. And since 9 equals 9, we know that that is going to check out. Now let's go ahead and see our second problem and see if that checks out. So wherever I see my negative 12 plus, I'm going to add 29. And then that is going to equal 17. So I look at when I combine these integers together, I have 29 positives and 12 negatives, which allows me, which I have 17 positives is equal to a positive 17 on this side. So both of these equations check out. I checked my work. When you are doing the addition property of equality, make sure what you do on one side of the equation, you do on the same side of the opposite side of the equation. And these are easy one-step problems for you.